صايق هلتت لايني تكهلده سوي اللي ميالكم سازن ساسازنات علو صات نورا كفو قال ساي وتات انكرت عينوچوان قلفاتو سققل سستقولو ሲነጠቅ ሲጎዳ ስሜቷ ስታስብ እንዲቆም ቤቷ በእንቁ ማስቀመጫ በሙዳይ ደብቃኝ ቋጥራይ ልቧ ላይ ድክመት አሸማ ሀርከ ፉኔ ከበጀምቶota maamiltoota askuutuubii akkam jirtu nagaa keessanii ani obboleettiin keessan nagaa kan kooti mee har'a immoo viidiyoo jalqabarratti akkuma isin galche mucayyoon keenya tokko beerota hojjete jechuudha harka ishee harka tokko cabdee harka tokkoon gisee hojjettu laaleen dhugaa waaqayyoo bakka imimmaan naqabe jechuudha mee mucayyoo kanarraa maal barannaa tokkoffaa bakka waan ta'e irraa barachuu qabna jechuudha amma mana madaamii keessatti gaafa hojjennu mucayyoon tun amma ciisuu qabdi tureeyyu hanga madaan ishee qoorfiitti hanga dandamattutti maal gochuu boqonnaa fudhachuu qabdi turteeyyu garuu biyya ormaa keessatti mana ormaa keessatti yoo hojjenne malee yoo dafqa keenya xabgoone malee namni nu jaalatu hin jiru jechuudha madaamonnis jechuudha kan nu jaalatan yoo nuti hojjenne yoo hojiin isaanii adda hin cinne malee baasaniit karaa irratti nu gatu jechuudha kanaafuu ijoolleen mana madaamii jirtan madaamiin na jaalattettanii jaalatamuuf jecha waan hin taane humna keessanii ol waan hin taane hin godhina bakka hojii dhabbiyaa baatan aynoo garuu waan hojjechuu qabdan akkamitti akka hojjechuu qabdan yoom akka hojjechuu qabdan yoom akka boqachuu qabdan yoom akka nyaachuu qabdan beekuu qabdanii bakka kan nu miidhaa jiru tokko kana jechuudha ijoolleen baay'ee bar ijoolleen tokkoffaa dirqama keenya fi mirga keenya adda baasnee beekuu qabna jechuudha malee saati 24 madaamidha hojjenne akka isheen nu jaalattu sarraatanya biraarra akka nu jaalattu sarraatanya biraa wajjin wal qabdee akka nuti gobazii taane akka korma taane akka nutti himtu waay nutti himtee nutti mubaatee nuti korma sababni isaa beesaba keenya dhiisnee maatii keenya dhiisnee daa'ima keenya dhiisnee biyyaa baanee of jijjiiruudhaaf maatii keenya jijjiiruudhaaf daa'ima keenya jijjiiruudhaaf warra kutatee biyyaa bahee nama afaan isaanii beekne wajjin nama nyaata isaanii beekne wajjin nama jiraachaa jirudha jechuudha nuti kanaafiyyuu nuyi kun qoftiyyuu korma nu taasisa jechuudha kuni qoftiiniyyuu akka nuti nama hundarra jajjaboo taane nutti hima jechuudha kanaafuu tokkoffaa of jaaladhu of gorma godhi bakka namni biraa korma si godhe si godhuu baate namni har'a korma si godhe boru si buusa kanaafuu kabajamuudhaafis ta'ee korma akka taate konfidensii akka qabdu ofitti muudhaaf ati siif si qofatu gahaadha jechuudha namni har'oo si galateeffate boru si abaara bar batalay araboonni jechuudha har'ati waan guddaa kaastee hojjettee maal jette shukuraan tislimeete jechuudha boroo yoo ati waan dogongora tokko yoo hojjette badii keessan akka guddaatti ilaalanii si miidhu jechuudha kanaafuu of eeggannoodhaan hojjedha ijoolleen mana madaamii jirtan jechuudha dirqama hin qabdanii waan gurguddaa kaasuudhaaf dirqama hin qabdanii hin kaatina gizee hojjettan qassadhaa deema yoo kuftee miilli kee cabe harki kee cabe kinoo harka tokkoon hojjetta jechuudha na tokko kana jechuudha ambiraamoo kanatti dhaga'ame akkatti hojjennee akkatti dhukkubsannee illee osoo hin ciisin beelofnee osoo hin nyaatin akkatti garaa keenya hidhannee hojjennee namni zimmettaniituma cal jettaniituma birrii keessa nama hin beeknetti ergitan dhugaa rabbi baay'ee tokko bakka ninja bakka baradhaame bakka umni keessa sinaa mararu yeroo keessan gubuu sinaa mararu of dhabuu keessan mana namaa gajjettanii hojjechuun keessa sinitti dhagahamu ijoolleen mana madaamii keessa artan jechuudha bakka eenyudhaaf jecha miswaatii kaffaltanii eewudha jechaan miswaatii kaffaltan kanaafiyyuu birrii keessan qabadha
biyya ormaa akkanatti hojjetanii waggaa 10 waggaa 15 taa'uun dhugaa rabbii baay'ee tokko nutti ulfaata jechuudha. Ijoolleen birrii ishee qabatte ijee waggaa 6 waggaa 7 mana akkamii ijaarrattee galtee hojii xiqqoo banatti onuma jiraatte jechuudha. Akkuma namni jiraatutti jiraatan bakka nus hin jiraanne jechuudha. Innaa of eeggannoo godhaa, dursa midhaan nyaadhaa, ganamoo kaatan bishaan dhugaa, qursii keessa nyaadhaa. Hojiin isaanii hin dhumu baqa. Kanaafiyyuu dursuu kan qabdan qursii keessa nyaattanii odoo isaan hirriiba hin ka'iin kazaa waan sin barbaachisu godhattanii kazaa hojii keessan qassettanii hojjechuu. Sababni isaa gizee isaan hirriiba kan haftaa takkaaf sa'aatii isin hin kennan waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu of eeggannoo godhaa ijoolleen mana madaamii jirtan, fayyaa keessan eegaa, bishaan dhugaa, nyaata nyaadhaa. Namni har'a dhukkubsatee namni unkaan dhukkubsannee miti fayyaa keenya nu jaalatu jechuudha gara biyyaa ogalle. Namni hin qabdu taanaan fayyaa hin qabdu taanaan qarshii hin qabdu taanaan haadhi kee keessa baateyyuu sin jaalatu jechuudha. Nama sammuun tuqamedhanii nu yaadu jechuudha. Kanaafiyyuu of eeggannoo akkasii godhaa ijoollee mana madaamii. Viidiyoon kun yoo isinitti tolee sabskiraayib godhaa, laayikii godhaa, obbolaa keessa mana madaamii keessa ifa fayyada. Warra ittaniif sheerii godhaa fi nagaan oolaa.